Neetwoorkiin hin jira. Kana kun. Inteenya reebu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Odu Najjash. Kun godhe bas. Godhe godhe. Rotate hin goone. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dabbal dabbal gaara meetaa jedhanii. Oduu asii taa'ee gadde. Meera yeroo rotate godhe. Mootii gaaraa jedhan. Dabbal mootii gaaraa jedhan. Dabbal. Rotate godhe mee. Naanneessi. Naanna'u. Naanna'u. Akkanumatti adeemu dhiisi. Daawwattoota dabbal mootii gaaraa jiraanne jaalala. Dabbaal mootii gaaraa. Dabbaal mootii gaaraatii gaarri biraan dandeenye. Amma waan nama ajaa'ibu waan walitti namaa dhufne. Kuni magariisa. Keenya kun magariisa yeroo roobe magariisa. Roobatu irraa bu'a malee amma roobatu irraa bu'e malee gandi keenya uumatti beelan qabu beeku. Gandi keenya uumatti beela jechuun Osoo kana walitti gargaaru. namaa dhufne amma Osoo siin isaan dabalata. seena. Ah, qabdi qabdi qabdi. Beela jechuun Gadi isaan waan namni qaba. nyaate quufuu dadhabuu jechuudha malee beela jechuun wanni nyaatamu dhabamu. Kanuma haasa'u qofa irra qabdi. Bakka. Isa nyaatutu quufuu yeroo dadhabe beelaa jechuudha. Dhukkuba jedhamtu dhibee beelaa jechuun balaa beelaa jechuun balaa beelaa jechuun waan nyaatan dhabuu jechuu miti. Namni nyaatu yoo quufuu dadhabe balaa beelaati. Yeroo ta'e nyaatu beela jechuun barakaa keessaa ka'a. Bara 77 nama daabboo tokko nyaatee binneetu daabboo 10 bitee ammoo beela'e ijaan agarre qaba. Kanaaf balaan beelaa waan nyaatamu dhabuu jechuu miti. Namni nyaatu quufuu dadhabuu jechuudha malee. Kun balaa beelaatu miti. Ee jennaan balaa wanni nyaata nama jalaa gu'uuti. Kanaaf ergaan gabaabaan warri sii komandoo as ilaalaa. Ergaan kun kan sii komandoo rakkoon namoomaa rakkoo keenya kunoo ergaa sii koofi mandoo afran qalloodhaaf dhiyeessanii irratti dabalanii jala kana barreeffama wanta hin dandeenye. Ergaan afran qalloodhaa ergame rakkoon namoomaa rakkoo keenyaa jedhame sii komandoo. Kana makiinaan keenya amma kunoo gaara makiinaan tokko fuuldura barbateera. Tokko moota saatiin keenya kana nyaata nama 1000 fi 2400 fi 640. Nyaata nama 2640 amma akka kana gaafa namni tokko yoo nama tokko namaa danda'e bar namuma 640 sila. Yoo immoo namni tokko nama lama nama danda'e yoo jennaani nama 300 fi wayi. Yoo namni tokko nama afurii namaa danda'e yoo akka kanatti dhufa. Daawwattoota keenya kabajamoo ergaan keessan kan warri Finilaandii kan warri Maaroo bakka adda addaa irraa ijoolleen keenya dubartoonni Dabub Afrikaa warri adda addaa namoonni adda addaa nutti hojjetaa baatan kana qofaa miti kan Wallaggaas nurka jira inshaallah qophiirra jirra. Hayyee kan beektus akkanuma kan Gujii Booranaa kan naannoo Wallaggaa yeroo gabaabduu keessa inshaallah hundayyuu bakka hin geenye kan isin agarsiifnu ta'a. Rabbi isin gargaaru ulfaadhaa galatooma ergaa yoo qabaate. Anas ibn Malik. Dajjal. Hanga qabu kenne maal fi Warra biyyaa fi biyya isaanii biyya isaanii rakkoon harargeedhaa rakkoo keenyaa Yeroo yeroo dheeraa nurra turtu nu wallaanamte. Hanguma dabartuu rakkoon isaanii rakkoo keenya jedhuu hawaasni keenya dhagaan bilaalaa jaanii jiilli kun dura qabdu isaanii gara aanaa biraa magaalaa deemuu gaafa baala deemuu isaan bira jechaa turan asii qaama tokko qaamni tokko nama tokko miidha kana waan tokko tokko qaamni guutuu wajjin walitti jira fakkeenyi yookiin qormiis kanuma rakkoon asii mul'atu rakkoo beela asii asii si qofa osoo hin taane warra ala jiru islaamaalee beeku jiru warra jiru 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 isaanii biraa balleessee rakkannaa irraa ammoo kan baafata jedhee waan qabatu jiru. Hawaasni keenya kana waliin gammachuu beekuun wal bira dhaabbachuu beekuun harargee rakkoon baalee xiyyeeffee baala rakkoon harargee xiyyeeffee jimma rakkoon baalee xiyyeeffee wallagga rakkoon qonnaa xiyyeeffee kana wal bira dhaabbachuu hawaasni keenya beekuun wanni kanarra nama gammachiisu jira. Tinjira naga news naga akkasii ji news naga gamana dabri gale jalqabeera kunoo gaalli dabbaal amma dura jaalacha amma magariisa Siz nakum yana geldi. Achii erganii qabanii kanumatti jalqaba harargee kun qaata dhagahame dhaqaa harargee nu dhaalaa jedhu. Naan dhufne kan harargee achii ergatanii illee jiranii naannoo hanqattee illee ergachuutti jiranii kanumaa wajjin garuu jalqabaaf harqalloo nu dhaalaa jennaan dhufne jedhe. Komii illee hin qabaa maaliif jennaani bar biyya kana biyyi Itoophiyaa banan kuni ergaa isin tokko hin deemte maal bakka Tigreen asii deemte bar biyya kana walumaa waamamnaa bara. Garuu rakkoo qofaatti rakkoo dhaggeeffadhu biyya wajjin qabnu malee rakkoo qofaatti qabna. Dhaggeeffadhu komeedha kun biyya waliin qabna rakkoo qofaa qabna. Ammoo osoo isaan beelaan nuti dura ka'a. Dhageessa kun ka dhaggeeffadhu rakkoo qofaa qabaachuu qofaa miti osoo isaan beelaan wallaahi afran qal'oo. Ojo what? Osoo naannoo Affaar gaafa inni rakkoon jiru. Hello. Naannoo adda addaa gaafa. Salaamu alaikum. Maali mootaatti rakkoon argame. Gaafa bichanaatti waa ijaarame jalqaba namni godhee amma naannoo keenyaatti. Qoffaa dabarra. Duraalessa akkas ta'uun keenya baroodha garuu rakkoo keenya kophaatti qabna irra kakkanna rakkoo hin qabnu baga wal bira jiraanne jechuudhumaa fi mamiin keenya bakka biraa rakkoo osoo hin taane keenya irra kakkanna rakkoo hin qabnu rakkoo hin qabnu fadhaa miidiyaa irratti illee maxxansuu dadhabuun garuu immoo dhiphina moo bal'inaa yookaan dhiphoo dhiphoodha waa'ee biraa irratti miidiyaa irratti illee marqoon akkanaa bahaa jira jedhanii miidiyaa gurguddaa ilaala. Miidiyaan inni guddaan inni guddaa abbaa qabu inni takka rakkoo naannoo kanaa yookaan iskeela naannoo kanaa rikoogineeshina kennee fi beekamtii kennee eeguma rakkoon jira jedhee ragaa ba'uu baatus akka sooshaaliitti akka hawaasaatti hammi ijaa jiru hammuma waa bakka qixxeenni ije qofa hamma laalataa jiru qofa hamma waa ofii achii qabu qofa sii galee inni kaan nan Ammoo bakka tam jira? Utuu mootiidha rakkoon tokko gaafee argame rakkoon tokko argame yookaan abbaa beeksisa argame yookaan maaloo ta'e yookaan garoolii kana garoolii kanatti argame namni jalqaba iyyuu malee Oh. rakkoo kana qofa. Alaikum salaam. Ee rakkoo keessan isinii beeknaa ta'e Funyaan haaraa? malee hamaa biraa ta'e miti. Funyaan haaraa? Dhiibtanii nuyyuu sadan keenya sagal keenya. Wallahi to. Salaamu alaikum warahmatullahi Alaikum salaam. Aya. O Muhammad, Muhammad kot. Muhammad kot. Aya. Aya. Aye. Aye. Aya. Aye. Ezeret, kot. Jedhu ilaalini abeeksisan qabu. Rakkoo kana qaama biyya keessaa bakka kanaatti kan gurgudee jiran dhiyaa jedhan. Waa bira tokko nun godhin. Laal. Dhageessa. Waa bira tokko nun jedhin. Garuu hawaasa koo keessaa bakka kanaatti waan ajalaa keenya qofaa jedhan. Isii kana illee dhabne. Isii kana illee dhabne. Ko Muhammad. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O de lo tuno go na tanado, tara ya tanado. Kabajamoo obbo Raayyaa Abbaa Ani arra salama baga dhuftaniin jedhaa immoo raayyaa baga dhuftan jedhaa. Raayyaan baga nagayaan dhuftan jee baga nagayaan dhuftaniin jee yoon jee dabbaalee isarraa eegalan argaa. Baga nagayaan dhuftan karaa ganda deemanii karaa lafa teessanii sikkoo mandoo ergaa. Dama katabbiin beeyni bira. Haga umurree dabarsinee footoo kaafnee waan kana posti goonee ergaan darbuu qabdu hundi dabarte Rakkoon namoomaa rakkoo keenya. Rakkoon namoomaa rakkoo keenya. Dheeraa kana inni dhagaa. Lola namni keenya itti dhume tokko laa lola tokko laa gama sana bakka isin halaala agartan sana lola fokkataa tokko naannoo kanatti ta'ee namni keenya hedduun asitti dhume. Bakka yeroo hunda jiidhaa bakka yeroo hunda takkaa yeroo goggogaa mojoo jedhanii bakka tokko gadi jira. Ganda keenya kottaa laalaaf karaan bahuutu jira karaan bareedaa jira. Biyyi keenya namoonni namni ofii kana illee keessa deemee ilaale keessaan maal qaba jechuun bareedaadha. Keessaan maal qaba naannoo biyya kun maal fakkaata ilaaluun ibsaan eeguu qaba ibsaan maal qaba jechuun bareedaadha. Abbaan ofii dhaabbachuu jedhanii saabbaanii gaafa cabse ollaanii jajaamsa jechuudha Oromoon. Abbaan waa ofii kana beekuun gaariidha. An lubbuu bin keessa deemee bare bare jamala ni hanga kiyyan beeku bare ofii kuma dabbaan dabbaan jechaa oola malee. Hangam beeku kana mi'aan tokko tokko ni ga'a. Achi gadi laata gowwaa tokko jira beeku. Harki kun maali jedhan gaafa dhala. Laal laal lola tokko gama sanatti ta'e laal. Bara 84. Lakkun gama qorqorroo sana ni gartanii mi? Gaafa sana qorqorroon hin jiru. Gaafas hin bartanii jiru. Lola tokko achi ta'e nama hedduun dhiiraa dubartiidhaan achitti nu jalaa dhume namni. Marfamneeti. Dargiimi. Kan isaan gurguratu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagaadha fayyaa jirra. Galata Rabbii ulfaadha. Amma bobbaa karaa keenya irra jirra. Bobbaa gaarii nuu jedha. Gaara dabban dudduuba eegala tabba dabban kun asii jalqaba. Dabbaan mootii gaaraa. Dabbaan mootii gaaraa wanni jedhaniif. Dhuguma immoo mootii gaaraa fakkaata. Ogummaa isaatti mootii gaaraa fakkaata. Wanni ofii ilaalan ofii olitti gaarri birootis ofii olitti ilaalan jechuudha. Yoo maaliif jennaan gaarri biroo yoo guddate illee hanga danda'eera. Gaara magaalaa kana keessa yoo illee kanatti aansee gaa nama ilaalu dhabuudhaaf beekamuu dhabuun hin mala. Nama ilaalu immoo abbaatutti godhata gaa salaam alaikum. Waa takka jedhee hin beeku laata. Argeetu. Waan gaarii bar namni haqatti hin godhatu. Haqatti hin godhatu bar. Jechuun arrabsuu fa'aa ta'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota keenya sagalee toodoo daawwattoota keenya bakkee irraa gara jiru gaara mul'ataa jedhanii gaara mul'atu jedhanii gaara akka biyya kanaatti Afrikaa gaara kanaan beekamu gaarri mul'atu biyya kana keessaa gaarri kun gaara nuti jaalannu gaara nu jaalatu jedha. Nutis warra Oromiyaa gubbaa irraa gadi Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa, Ustaaz Sufiyaan, Ustaaz Salaam, Ustaaz Abdurrahmaan fa'aa wajjin achirraa ka'anii waggaa dhufan gaara kana jala dhaabbatanii gaarri kun biyya teenya keessatti gaara nuti jaalannu gaara nu jaalannu. Haadha jabalu. Bishaan lafa kanarraa bu'u bishaan qilleensa jireenya biizinasa wanni faayidaan gaarii kun qabu biyya tana baafnee gurgurannee nama biraa dhufee gurgurate jechuudha. Waan kanaaf gaarri laaltan kun haazaa jabalun haazaa jabalun yuhibbuna ونحبه haazaa jabalun يحبنا ونحبه haazaa jabalun يحبنا yuhibbuna يحبنا faaya rabbiin nun faaye biyya tana keessatti sheekni biyya tanaa sheekni guddaan biyyi beeytu Sheekh Abdullatiif Mattaan inni bira jira waa'ee gaara kanaa jaalala gaara kanaa qabnu beela bara gaafa hawaasni keenya ugu dhage Midhaan dhabne malee beela gaafa fagoo ugu dhage Amma midhaan dhabne malee beela beelli tun waa yerooti waa yeroo jedhee raayyaa abbaa bakka waa yeroo san irratti inshaallah achirraa dirmachuun as ga'uun bakka tana rakkoo jira laalaa gaafa irreecha as baanee kubbaa kanaatiin as baane lakkaan roobni qaqallachaa gara gammoojjii deemu deemu gammoojjii irra asirratti sheekan keenya keessatti sheekan qaba gaheen abbootiin amantaa qabu gaheen hayyoonni keenya kun qaban gaheen uummanni qabu hedduu guddaa as keessatti keessaa'uu bulchaan amma naannoo keenya kana bulchaa jiru obboleettii keenya adde miskiin gara laafee addeen keenya miskiin Obbo Miskiin jedhamu. Yeroo hedduu bulchoota kana walitti qabdee nama ganda isaa keessatti namni agame niin ariyaa ittiin isu gaafsan jedhu kun Nama agabe. warri buusaa gonofaa nama ganda isaa keessatti namni agame fagoon fidina achi keessaa fuudha ka qaburraa guuraadha akka isaan hin beelofne nyaachisaa jechaa turte. Kanaaf biyyi tun gara laafeetti qabdi hawaasni kun wal gargaara ani yeroo hedduu hundi dubbadhu waa argee kanarraa harargee waanuma lama qofaa isii jiru. Aayaa. Roobuma samii gabbuu dhaabe qofaatu Fi nagaya dhaba. Fi nagaya dhaba. Kana isaan beenu. Lammaffaa nagahuma dhaba yoo dachee kanarraa isaan godaansisan malee ummata haraashii ummata namni qixa isaanii naggatu qixa isaanii qotatu qixa isaanii baadhatu qixa isaanii hojjetu lafa hin jirre dhiiraa miti dubartii biyya tanaa dhiira duraarra miti. Kanaaf biyyi tun biyya haraashiidha. Yeroo tun wanni rakkoon ammaa tun rakkoo gabaabduudha waan hanga Rakkoo yerooti. Rakkoo yerooti. Kana keessa abbootiin qabeenyaatti akka harka asumaa qaamaa keessaa namni gandi san keessa jiru akka walirra jiru akka walirra dhagamne jecha mee sheeni keenya waa'ee gaara kanaa abbaa naannoo kanaati abbaa gaara kanaa isaan waa'ee gaara kanaa illee nu haa himanii anarra niin gammadee beektaa Maaliif? namni waggaa gammadu Maaliif? waggaa Waan gammachiisanii. Ustaz, lakki, ana gaafii na baafadhe. Sa'a tokko qofa deebisee Guyyaa guutuu. Baay'ee waan jedhe. Anattu beeka sa'a ja'a gadi jechuun lakkaa'amu. Annan beeka. Ati immoo sa'a tokko qofa deebisee. Waan jabaan nama godhu. Nama biyya hin beekne uummata akka deeman daqiiqaa 30 jaanii fidanii Nama biyya hin beekne. luqqaanii asitti waan Anaa hin beekne. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Gootaan jirru bakkattuun jirru gaara mul'ataa gaara dabbaal jaamu jala jirra. Haa ta'u waa'ee dabbaal jajjamaan nan bifnee ni fixe. Insha Allah akkuma isaan jedhan sani gaara khayriin irraa nuu burqitu gaara biyya tana hunda rabbiin sababaa isaatiin nu soomsu gaara akkasii rabbiin nu haa godhu jechaadha. Gaarri gaa qabeenya biyyaati. Har'aan tana alhamdulillah guyyaa gammachuudhaati jennee laalla. Duuba keessummoonni keenya keessummoota babbareedoo kabajamoo lafa fagoo deemanii har'a raayyaa abbaa maccaatiin gartee kaduurfaman dhufanii har'a bakka tana dabbaal jala dhaabbataadhaan nu jiranii. Kanaaf har'a alhamdulillaahi waan waan dubbannu hin beeknu tara obboleeyyan kiyya yoo amma beeknullee kan jiraatu taate insha Allah yeroo gabaabduudhaan waan kana bira dabarra hamtuu hundinuu ni dabarti isin warri waa qabus harka keessan diriirfadhaa insha Allah dachii bareedduu qabadhaa waa'ee gaaraa waliin irra deemuun jirtu galatooma assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ahmad. Keessaahuu birmannaa rakkoo jidduu kanaatiif hawaasa Afran Qalloo galatoomaa uffata. Hawaasni Afran Qalloo tuudhaan nurraa cufnaan kana hunda ture malee silaa kana hunda ture. Afran Qalloon waan qabdu gakkennitee waan qabdu gakkennitee birmattee fi bira dhaabbattee diinaan irraa wayyaa'e beeka. Waan qabdu kennattee hangwaanumaahu waan silaa miidiyaa gurguddaadhaan silaa beekamuu qabu bakki birootti dubbachuu qabu Afran Qalloo kabar godhattee jiru. Akkuma jirutti kabar godhattee jiru. Jechuu dandeenya akkuma jiru. Nuti bakka harcoo harcoo bakka gartee irraa hafe dhiiruu bakka kana irraa qabu seenitti jechuudhaaf guutuu akka waan dhufeeti malee Afran Qalloo. Afran Qalloo as boodaaf keessaa bu'u amma raayyaa Amma keessaan bahu. Bakki kun Afran Qalloodhaaf du'aa hinaa godha. Taansitaniis komandoodhaaf du'aa hinaa godha. Asuma dhaabbadhaati uummanni hawaasni ilaalu kun illee aaminaa jedhu. Afran Qalloof tokkoffaa beelli kun qonnee nu du'aa irraa xiqqeessitanii ibsan. Lammaffaa si komandoo birmannaa ergatu. Birmannaa dhaqaan ulaalaa kottaa dhaynee yoo qixaynee wal'aannannaa. Waa'ee nuti darbe sababa kana akka ta'e rakkoon namummaa rakkoo keenya dhaqaan ulaalaa nuun jette jechuudha. Akka dhaamsaattis Wallaggattis nu ergitee jirti akkasuma Gujiin nu ergitee jirti. Saniif jalqaba Afran Qallootiin mee rabbumaan samii kanarraa waan isan dhibne nun dhibini roobuma kanaan uummata keenya nu jalaan dararini du'aa jechuun godhata akka lammaffaa Afran Qalloon maali si komandoo du'aa kadhatte kan sadaffaa immoo gaafiidha. Maali Iluu Baaborii nuti nama hin qabne moo Jimmaa nama hin qabne moo isinii galtee moo rakkoo nutti bu'e jalatti bu'e hin gaafiidha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أنا سكن أبدا شيخ شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma ustaazin keenya jetti duraan dursee wanni niin galatoonfachuu qabu ummata keenya ka halaalaa sikkoo mandoo ummata keenya beela jira jedhee gartee nu gad erge kana تخنى دبت. Rabbiin khayrii rabbi haa qaddaruuf. Rabbi Amiin. iddoo isinitti haa kennu. Amiin. Kan biyya hunda gargaartan rabbi isin haa godhu. Amiin. Rabbiin gartee duuba sababaa kanaan Jalqaba Afran Qalloo nu danda'e waan bahaa kana bara kana Afran Qalloo nurraa taate taate sikkoo mandoo kana waan halaalaa sirri odoo biyya Akkasuma dubbatu. halaalaa gad kenneefi isaan hin eegan. Baay'ee marabbaa. Akkasi rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Ammallee warra dacha dachaadhaan biliyoonaan kennatu rabbi haa godhu. Ummata isaanii keessaa miti ka miskiina addunyaadhaa gargaaru rabbi haa godhu. Akkasumatti ummata Afran Qalloo kana rabbiin beeltiin ma jirtu tun hundaanii dabarti warra du'aa isaanii biyya isaaniitti barakaa kadhachuullee hin dhiifne rabbi haa godhu. Ammallee warra harka diriirsee daran daran ummata isaanii gargaaree ummata isaanii keessaa bahee miskiina addunyaadhaa gargaaru rabbi haa godhu. Isinillee warra waan kanaa qabee deemu kana daran umrii keessan rabbi isin haa dheeressu. Barakaa isin keessatti haa godhu. Barakaa keessan rabbiin barakaa keessatti haa godhu. Rabbiin gartee fiinxa isin haa baasu. Warra addunyaa gargaaru rabbiin isin haa godhu. Kanaaf obboleeyyan kiyyaan ganumaan ja'an dheeressu. Rabbiin nu haa qeebalu. أنا سكن Assalaamu alaikum. أنا سكن Ijoollee asirratti yeroo akkana jennu akka naannootti warra biyya keessaa jenne malee warri biyya alaa shanan gibee Atlaantaa ijoolleen Saawuz Afrikaa dubartoonni dhiiraa miti dubartoonni keessaa jechuudha. Afooshaan shanan gibee akkasuma ijoolleen warri Finilaand akka warra gartee shawaa fi namoota naannoo Wallaggaatti.